Har'a Andu'aalem Gosaa mana murtiitti dhiyaateetii jira jechuudha. Eebila 7 bara 2025 Andu'aalem mana murtiitti dhiyaateetii jira jechuudha. Mee maaltu jedhame har'a qorannoo maalirra gaheera murtii maalirra gahee maal dhageenya hunduma keessaniifuu nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftootaa fayyoo jaalalaa akkam jirtu nagaa keessanii nagaan irraa afaan tokko isiniif haa baay'atu jecha egaa har'a artisti Andu'aalem Gosaa mana murtiitti dhiyaateetii jira. Walumaa ni dubbifnamee har'a olmaa har'aa jechuudha. Du'a jaalallee isaa shamarree Qananii Addunyaa shakkamee to'annoo seeraa jala kan jiru artisti Andu'aalem Gosaa har'a eebila 7 bara 2025 yeroo sadaffaaf mana murtiitti dhiyaate. Shakkamaan Andu'aalem Gosaa har'a ganamaa abukaattoo isaa waliin mana murtii federaalaa dhaddacha Ramaddii Araadaatti yeroo dhiyaatu poolisiin guyyaa qorannoo 12 dhaddacha kanaan dura kennameef keessatti ragaalee sassaabee mana murtiitti dhiyeesseera. Olmaa dhaddacha har'aa ooleen poolisiin guyyoota qorannoo dabalataa kennameef keessatti dhimma kanarratti ragaa namoota dabalataa 15 waliigala ragaa namoota 28 walitti qabuu beeksiseera. Akkasumas mana jireenyaa Qananii Addunyaatti qorannoo jibbaa lafarra afamu irratti taasifamee dabalatee saamuda adda addaa fudhachuun qorannoo forensikiitiif poolisii federaalaatti ergamuuf bu'aan qorannoo kanaa garuu haga ammaatti akka hin qaqqabne ibseera. Dabalataan bilbila harkaa miidhamtuu fi shakkamaa irratti qorannoon akka geggeeffamu waajjira odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaatti ergame bu'aan qorannoo kanaa eegama akka jiru mana murtiitti ibseera. Ragaaleen osoo hin sassaabamiin hafan kunneen bu'aa qorannoo reeffaa shamarree Qananii beellama kanaan dura ture irratti dhiyeessee waliin galtee dabalataa naaf ta'uu kan jedhe poolisiin ragaalee sassaabamuu qaban dabalata argachuuf guyyaa qorannoo dabalataa gaafateera. Qorannoo reeffaa shamarree Qananii Addunyaa irratti taasifameenis miidhamtuun ol ka'iinsa irraa kuftee lubbuun darbuu akeekamuu poolisiin beellama darbe irratti eeree ture. Ta'us bu'aa qorannoo reeffaa kanarratti ogeessota fayyaa irraa ibsa dabalataa gaafatee deebii eegaa akka jirus ibsuu ni yaadatama. Haa ta'u malee poolisiin dhaddacha har'aa irratti ogeessota fayyaa ragaalee kanneen harkaa qaban muraasni biyya keessa akka hin jirree fi isaan quunnamuudhaaf tooftaalee garaagaraa fayyadamaa jiraachuu ibsuun hanga isaan irraa galtee argatutti guyyaa qorannoo dabalataa guyyaa 14 gaafateera. Gama biraatiin abukaattoon Andu'aalem Gosaa poolisiin ammas sababoota wal fakkaataa dhiyeessuun guyyaa qorannoo dabalataa gaafachuun isaa fudhatamuu hin qabu. Shakkamaan mirga wabii eegamuufii qaba jechuun falmeera. Abukaattoon shakkamaan yaadannoo shamarree Qananii Addunyaa harkaa qabaachuu eeruun achi irrattis Qananiin yeroo hedduu of ajjeesuuf qoricha humnaa ol fudhachaa akka turte hubachuun mana murtiitti ibseera. Kanaanis sababni du'a ishees kanumaan kan wal qabatu akka ta'e falmeera. Itti dabaluudhaanis Andu'aalem Gosaa du'a Qananii irratti harka qabaachuu isaa kan agarsiisu ragaaleen namaa fi sanadoota ragaa qorannoo akka hin jirre eeruun kunis qulqullummaa isaa kan mirkaneessu waan ta'eef shakkamaan mirgi wabii isaa eegamee fi gadda jaalallee isaa mana isaatti galee akka baafatu gaafateera. Manni murtii gama isaatiin falmii gama lamaanii erga dhaggeeffateen booda bu'aa qorannoo poolisiin dhiyeessee fi gaaffilee gama lachuu dhiyaateen qoratee murtoo laachuuf boru eebila 8 bara 2025 ganama sa'aatii 3tti beellameera jedha. Akkasikaa jara keenya har'a olmaan dhaddacha mana murtii artist Andu'aalem Gosaa fi Qananii lubbuu ishee haa maaru kan mana murtiitti dhiyaatanii
wanti taasifame akkasii jechuudha. Egaa wanti ammayyuu qorannoon hin dhumne jedhaa jira poolisiin. Poolisiin egaa qorannoon xumurre jedhaa jira. Ammas guyyaa dabalataa guyyaa 14 gaafate. Abukaattoon immoo egaa maalumaaf ugaa waaqayyoo dhugaa ishii isaa baasu, dhugaa Andu'aalemiin isaa baasu akka ibsa har'a jedhametti, akka barreeffamni har'a jedhamee fi abukaattoon jedhetti akkasumas ragaan sassaabamaa jirutti harki isaa qulqulluudha. Kanaafuu bahee mana isaa taa'ee gadda jaalallee isaa kana haa baafatu, haa xumuratu jedhaa jira abukaattoon. Poolisiin immoo ammallee ani ragaa koo hin xumuranne, qorannoon ergamillee deebi'ee hin dhufne jedhe jechuudha. Kana gidduutti mirgi wabii haa eegamuu fi mirga wabiitiin bahee beellama isaatti mana isaarra deddeebi'ee akka hordofuudha kan gaafatame. Garuu manni murtii immoo boritti beellameetii jira. Borii maal akka jedhu hin beekamu. Beellama kana mirga wabii Andu'aalemii fi kabajamoo lakki jedheetu achuma taa'ee qorannoon haa xumuramu jedhamoo hin beeknu. Anyways baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuudhaaf. Mucattiinis hin baddee nu jalaa jechuudha. Mucaa akka miidhamne dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisti mucattiin kuni, mucaan jedhani garuu isheen baay'ee nama baratteedha. Nama amma injiinaringitti barattee injiinar Qananii jedhamtuudha. Garuu bakka saassatuma yookaan mararteema guddina namni baay'ee mucaa jedhani. Mucaa jechuun akka ijoollee akka xixinnooti mucaa jedhu mararsiifatanii. An ammayyuu taanaan dhugaa waaqa baay'ee tokko nama mararte, baay'ee na gaddisiiste. Yeroo baay'ee namni koo qabaateef miti, karoora qabaateefis osoo hin taane, qabeenya qabaateefis osoo hin taane, haalli mijateefis osoo hin taane, bakka guyyaa wayii seexanni waan ta'e keessa si gashiti. Nama akkasiitu of ajjeesa jettee yaadda. Mee isa faatti immoo maaltu hir'ate namaati jettu faatu of ajjeesa. Yeroo baay'ee namni humaa hin qabne hin ajjeesu laale. Namoonni baay'een karaarrayyuu ta'aniitu har'a buluudhaaf, guyyaa tokko buluudhaaf iyyuu namaan maallaqa kadhatanii, waan nyaatan kadhatanii, warri guyyaa tokko guyyaa lama jireenya isaanii achi butanuu jiru miti. Even nama akkasitti jireenyi isaa tole miti. Nama waan baay'ee karoora baay'ee qabu dhiisiti jechuun yeroo akkasii baqqaana itti ergaa jedhama. Akka keenyatti Oromummaa itti ergaadhuma isaati malee namni kun ikkoo akkasiin godhu ture jedhama. Itti ergaadhuma isaatidha. Nasiiba dhaga. Baay'ee nama gaddisiisa isiniin jedhan dhugaa na gaddisiise. Andu'aalemillee baay'ee na gaddisiise. Maal godhu lachittumaan godhan egaa waaqayyo dhugaa'uma haa baasu. Dhugaan hin dhokatiin. Dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa. Kan isaas dhugaan hin badiini. Kan ishiillee dhiigni qulqulluun kun lafatti dhangala'ee hin badiini. Waaqayyo dhugaa haa baasu. Isas harka isaa qulqulluu haa godhu dhugaa.